Jechuun gaa akkuma beekamutti ma'naan isaa lugaa fi istilaahatti illee beekamaadha. San gartee sahaabotuma gartee hordofuudha kun beekamaadha eenyu biratti illee. Garuu hoggaan if jennu nuti intisaaba ittiin if yaamuu ittiin if lallabuu. Ittiin if lallabuun kun ni jira moo hin jiruu? Hizbii godhanii gartee gaa duuba jam'aa hizbiyyaa Amma nutu cuftinuu gartee karaa salafaa manaja salafaa irratti teenya jechaanis gochaanis akkuma guyyaa haasaa turre sanitti karuma salafaa irratti jiraanna jenne. Baduu irraallee bahuun teenyu irratti illee wareegamna jechuudha karaa manaja salafaa irratti. Laakinnahu ittiin if yaamnee salafa jennee ittiin if yaamuu kana Duruu gartee gaa tana duras namni waan biraatiin if yaamaa tures ni jira. Ka gartee ammaasis Rabbiin moggaasee ittiin nu yaamaa tures ni jira waan ta'eef abaduu gartee ittiin if yaamuu hin qabnuudha. Daliilli isaa immoo adamul istidlaal. Inni sanilleen gartee gaa duuba ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam karaa kiyya kana irratti jiraadhaa je'ee dhugaadhaa nuuf dhaamee ture sunnaa kiyya qabadhaa karaa kiyya irra deemaa laakinnahu ittiin if yaamaa waan je'e hin garre ergamaan rabbii maqaa kanaan if yaamaa hin jenne ittiinis nu hin yaamne ee quraannis ittiin if yaamaa hin jenne hadiisni illeen ittiin if yaamaa hin jenne ee salafto sahaabonni illeen taabitoonni salafni saalihinni illeen Ifiifuu salafa saaliha ta'uu isaaniitiin wajji nuti salafa saaliha jedhanii ittiin if lallabuu maqaa keenya namni kanaan alatti ta'e mubtadi'eedha namni kanaan alatti ta'e waan akkanaati jedhanii taappellaa kannuu fi sabatuu dhabuudha. Daliillummaanuu dhabamuu isaatiitu akka ittiin if hin yaamne nu godheen jedha. Daliillummaan dhabamuu isaa. Lakki daliila jira daliila ittiin if yaamanii jira yoo kaji'u taate Namni gartee daliila ittiin if yaamaa ji'u jira ka ji'u yoo jiraate as bahee kallattiidhaan ragaa san akka naa kannun barbaada ani daliilumaahuu hin argine daliila dhabuu kanaatiitu ittiin if yaamuun hin barbaachisuu jenne. Kana hoggaan if ji'u immoo daliil ittiin if yaamuun hin barbaachisu hoggaa jennu ittiin if yaamuun haraami jechaa hin jirru ittiin if yaamuun gartee yookaa halaalis jechaa hin jirru Wanti tun halaal haraam keessa galchuu osoo hin tahin wanni tun waanuma gartee gaa duuba ammaan tana barbaachiseefuu hin qabu. Waanuma gartee sababa asitti nu yaamsiseefuu hin barbaachisuu maaliif barbaachisee? Hojiin keenya dalagaan teenya waa cufti nuti salafa namni xariiqaa salafaa irra hin jirre ifiifuu ni jallate. Namni xariiqaa karaa salafaa irra hin jirre ifiifuu ni jallate jallataadha. Kara biraa kutee jechuudha. Duuba gartee hujiin yoo irra jiraatan maaliinif yaamuun barbaachisaa? Wanni walumaa galatti an gabaabseeti nin dheereyseehu waan tana ittiin if yaamuun isii raguman qabdu. Ittiin if yaamuun raguman qabdu. Mafhuumaan illee haa jiraatu. Mafhuuma gartee kitaabaatiin illee haa jiraatu. Ittiin if yaamu waan jedhamu irratti daliillummaanuu hin jiruuti maal godhuu itti if cinqinaa nuti muslima jechuu quraanaan sabatee jechuun qaba. Galatomi maashaa Allah. Muhammad Bayaan itti fufuu dandeessa. Bifa gaafiitiin osoo hin ta'in bifa ni jirtiitiin deebi'uu qaba. Amma ati ni jirtii irratti raguma jiru haa jechuudha itti fufuudha malee gaafiin deebisuu hin qabdu. Deebisaa quubsaatis ragumaan fidu. Ta'an akka amma jeetti ragaa lafa hin jirreetiitutu akkaan ifiin hin yaamne na godhee jaa. Kanaaf hin jirtu wanni ragaatti dhowwuraa hin jee jaa. Muhammad Bayaan itti fufuu dandeessa. Rakkoon qabu rakkoon qabu bismillah alhamdulillahi alladhi la yuhsa lahu adada wa la yuhiitu bihi al-aqlam wal madada summa amma ba'd assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi haqa nu haa dubbachiisu haqas nu haa quunnamsiisu. Sheekni keenya sheek Xahaa Salafiyyaa je'aniif waamuu kana ragaa hin agarre. Ati kani jirtu je'u nu as kenni. Ragaa hadiisaa fi qur'aana irraa hin agarre. Dhiiroo hadiisuma fi qur'aana irraa qofa je'eetuma dhiise moo hadiisa irraa ragaan kun masaadiru tashrii'a al-islaamiyyaa je'aniitu itti jira. Masaadirri tashrii'aadha afurii tokko al-qur'aan wal hadiis wal ijmaa wal qiyaas. Lakkii Qur'aanaa fi hadiisa keessa hin jiru, ijmaa'aa keessa illee hin agarre, aqwaala ulamaa keessa illee hin agarre, qiyaasa illee hin agarre, ammoo garuu mafhuuma tokko amananii jiranii. Mafhuumni sunillee naan fudhatamne akka waan je'uun natti fakkaata. Maaliif ijmaa kana irraa narraa hambise? Isinis warri haqaaf ka jirtan ka taatan akkanumatti dubbii tana irra dha'uu osoo hin taane bakka tana maa itti achi hin guutinaa sheekha keenya. Lakki labzii Qur'aanaa fi hadiisa irraa hin agarre. Kallattumaan Ammoo daliila ijmaa barbaada laa keessatti illee hin kallattumaan agarre. itti achi seenanii tanaan if yaamuun ni taatii waan jedhamu qofan barbaada. Waa tayyib waa ani masaadira tashri'aa ragaa waa afran sanin qabadha. Ragaa waa afran san irratti wajji wajji deemna. Jalqaba irratti labziin salafiyyaa ja'a if waamaa jettu ammallee hawaasa nama 150 irratti Nulleen labzii numa qabanna masaadira salafiyyaa ja'a tashri'aa dhaggeeffadhu. dhugaa keessanii niin qabadha anis niin gaafadha. Rakkoon qabu daqiiqaan nuuf haa qabanii lafziin salafiyyaa ja'a if waamaa jettu qur'aana keessa ni jirti yookiin hadiisaan sabatee dhufe yookiin qur'aanaan sabattee dhufte jee isheen. Lakki lafziin salafiyyaa ja'a if waamaa jettu akka lafzi akka lafzii tasmiyaa qur'aana keessatti rabbiin dubbatee sun jee maayikii qabadha dhiifama jee dhiifama jee maayikii qabadhu namni ol baatan kun. Qur'aana keessatti hin dhufne ammoo qur'aanaa fi hadiisa keessatti hin dhufne mafhuuma yookiin ijmaa'aan dhufee jira. Sheekha kiyya lafziin akkuma ahlu sunnati wal jamaa jaa'if waamaa jettu qur'aana keessa hin jirretti ila lafziin salafiyyaa jaa'if waamaa jettullee hin dhufne mafhuuma ijmaa'aa kana ni ni jirti. Kulliin ulamaa'iin salafaa irratti walii galanii mafhuuma Qur'aanaa fi hadiisa irratti qaceelfatanii ka deemantu jira. Achirrattan ijmaa'a ulamaa'ii gurguddoo ulamaa'ii salafarra gad isinii lakkaa'uu danda'a isinin jechuu barbaadeeti. Baarakallaahu fiikum. Anumaafis walitti dhiisaa galatoomi Muhammad Bayaan. Lixoonni kiyya Dhiifama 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 namni hundi osoo hin banatin maayika qabadhe biroo namni tokko sa'aatii nu nu lakkaa please akkanatti ni godda'amnu ni godda'amnu sa'aatii daqiiqaa nu qaba Namni biraan banina. daqiiqaa Ayyee maama ayyee bayaan ragaa gaffiti ragaa gaffiti ragaa gaffiti ati sheexaatti osoo hin dabarsine duratti maama bayaan ragaa gaffiti ragaa akkana akkanaan kabajii gaffiti eegas booda sheexaa goone sheexaa fi maama bayaan maashaallah walitti hin ayyee dubbatin taate hangaan taate isin dubbisoo. Taate ishi taate nan Ragaa bara hayyee gattarreessi. taate tayyib hayyee obboleeyyan kiyya duuba labziin salafiyyaa ji'aaf waamaa jettu quraana keessa hin jirtu. Labziin salafiyyaa ammoo labziin salafa jedhamtu quraana keessa labziin tun hedduu dhuftee jirti. Garuu if waama irratti osoo hin ta'in labzummaan salafa jedhamu tun dhufte. Amma quraana keessatti bakka hedduudhaa gad lakkaa'uu ni dandeenya. Hadiisa keessallee labziin salafa jettu tunillee heddummaattee jirti dhuftee jirti jechuudha. Walaakin ta if waamaa jettu tun akka quraana rabbiin huwa sammaakum muslimiina jennu jedhu sanitti huwa sammaakum salafiyyiina jedhu sun labziin dhufuu baattu mafhuumni dhufee jira ka ulamaa'in irratti daliilfatan ijmaadha qabna ulamaa'in gurguddaan ka fatwaa irratti kennan jee jechuudha tayyib waa'ee kanaa irratti sheeyni Muhammad Nasiruddin Al-Albaaniin irraa dubbatee waa'ee labzii salafaa kanarratti jechuu yookiin labzii salafa jedhu kanarratti labziin salafa jechi jaamu kun je ma'ruufatun fi lughati salafii je lugha fi fi ma'ruufatin fi lughati al-arab naam lugha arabaa keessatti beekamtuudha je labziin salafa jedhamtu sun wa fi shar'i shari'aa islaamaa keessatti illee beekamtuudha labziin salafa jechi jedhamtu kun je sheeyni Muhammad Nasiruddin Albaaniin rahimahullah rabbi isarraa haa jaallatu yeroo gaafataman akkanatti addeessanii nu dubbatan jechuudha. Sanirraa sheekni guddaan kan addunyaa tanaa wal gahe ilmiin isaa beekumsi isaa jechuudha. Sheekul Islaam Ibnu Teemiya rahimahullah rabbi rahmata isaanii haa godhu maal jedhan laa ayba in gaafatame waa'ee tasmiyaa irratti gaafatame Sheekul Islaam Ibnu Teemiyaadha. Tasmiyaa irratti gaafatame mata dure irraa hin baane. Ani labziin salafiyyaa ji'a jedhamtu quraana keessa hin jirtu garuu ijmaadhaan sii fidaa jechaa jedhan. Sheekul Islaam Teemiyaadha achirraa dubbatee laa ayba alaa man adhara isma salaf yookiin alaa man adhara madhaba salaf eybiin hin jirtu. Dareeminnaan hin jiru, shakkiin hin jirtu, ittiin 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 qaanfatuun hin jirtu. Nama mazahaba salafa mul'ifate irratti ana salafa jee yookaan ani salafiyyun jee irratti nama mazahaba salafaa mul'ifate irratti Eeybiin hin jirtu jedhe Sheekul Islaam Ibnu Teeymiyaadha rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a. Tayyib. Inimaa san bira kutee wantasaba ilayhi wa'tazza ey bimaanaa waahidu maanaan ishiidha tokko ka itti of irkise jedhe Sheekul Islaam Teeymiyaadha. Wantasaba ilayhi wa'tazza هذا قول شيخ الإسلام تيمية بل يجب قبول ذلك منه اتفاقا إنما غاف نمني سن أني سلفي jedhee mazhaba salafaa san mul'ifate irraa fuudhuun irraa qeebaluun dirqama bal qabuulu dhaalika minhu bal waajibu inima maal jedhe qabuulu dhaalika minhu irraa qeebaluun dirqama jedhee dubbate ittifaaqan ittifaaqa jee dubbate. Mazhabnummaan salafaa sunuu laa yakuunu illaa haqqa. Haqa malee hin ta'u jee dubbate Sheekul Islaamu Teemiyaadha. Kan Sheekul Islaamu Teemiyaadha tokko kana. Ammas Sheeyni Muhammad Naasiruddin Albaaniin waa'ee salafiyyummaa irraa gaafatee ahiyya da'watun hizbiyyatun am xaa'ifatun am madhabiyyatun da'awaa hizbiyyaati moo da'awaa xaa'ifiyyaati ja'anii dubbatan nan fixadha tokkicha kana goolam nan fixe. Am hiyya firqatun jadiidatun fil islaam. Jechi salafiyyaa jedhamu kun da'awaa hizbiyyaadha moo xaa'ifaadha moo mazhaba moo moo firqaa jadiidaa haarawa baatee jedhanii gaafatan. Jennaan sheeyni inna kalimata salafi ma'ruufatun fi lughati al-arabi wa fi lughati shari'i. Wamaa yuhamminaa hunaa huwa baxtuhaa min naahiyati shar'iyyaa jedheeti nahyii isticmaala ulamaa'iin keessaa lakkaawwatan hedduudhaatiitu jira waan taheefi hangana irratti isin himuu nan danda'a jechuudha. Sheekha tokko qofan dabaladhee gabaabsadha. Asheekh Abdulaziz ibn Baaz rahimahullah waa'ee firqaa naajiyaa irraa gaafaa gaafatameet hum as-salafiyyoon firqaa naajiyaa jechuun isaan warra salafiyyootaati. Wa kullu man mashaa alaa xariiqi salafi saalih jee gaafate cuftummaa warra karaa salafarra deeme fahuwa salafiyyun salafiyyaadha jee dubbate. Eeganaa maa taquulu fi man nama salafiyyaa jeef waamu keessatti maal jetta? O asariyyun hal hiya tazkiyatun jennaan sheeyni idaa kaana saadiqan annahu asariyyun o annahu salafiyyun laa ba'as yoo namni san ko haqa dhugaadhaan ani salafa jee hojii fi qawla wa amala wa itiqaadan itti deemee maqaa kana himatu taate laa baasa dhoorgan hin jirtu. Mithla maa kaana salafu yaquuluuna fulaanun salafiyyun akkas warri salafaa jedhanii ibaluun salaf ibaluun salafa jedhanii fulaanun asariyyun taskiyatun laa budda minhaa taskiyatun waajibatun jesheen rahimahullah kan irratti kenne jechuudha. Hangana ulamaan gana dhiyeessee fi ulamaa'ii gara nama 700 ol isaaniif tarreessuu nan danda'a. Ijmaa fi qiyaasa irratti. Kanarratti deebisaa kiyyaa kennee fi nama inkaare nama lakki inkaare naaf haa kennani. Baarakallahu fiikum qabadhe. Baarakallahu fiikum jazakumullahu khairan. Ustaaz Muhammad Bayaan ragaa jechoota ulamaa'ii gaa hin qabaa jee jechoota ulamaa'iidhaa fide. Qura'aanaa fi hadiisa keessa akka hin jirre dubbatanii jiran akkuma sunnaan hin jirre tunis hin jirtuu je. Jecha ulamaa'ii kana sheeyxaan akkam godha? Jecha sheeyni keenya shee Ibnu Teeymiyaan jee akkam godha? Ibnu Baaz akka jee akkam godha? Ulamaa'iilee inni tarreesse kana akkam gooteeti hin jirtu jechuu dandeessee sheeyxaan gahe. Falyatafaddal. Bareeda hoggali torkiin kiyya dide ka ibrootiin hin seena je'ee jira. Kanaafuu sagantaan amma akka inni amma je'e kanatti ani dhugaadha masdarri aqiidaadha. Masdara tokkoffaa irratti Qur'aanaa fi hadiisa masdarri aqiidaadha. Akkasuma gartee gaa duuba ka itti aanu gartee daliillan afran boodarraan dhufa. Laakinnahu ala sunna wal jamaa'aan masdara isaanii kan aqiidaadha alkitaabu was sunnaa jedhanii summa gartee gaa duuba ka isaan kaasan ijmaa'as akkuma kaasanitti taheet ijmaa'a ijmaa'ni sunuu gartee gaa fahamii ijmaa'a salafa saalihaati. Ijmaa'ni isaan kaasan aqiidaa keessaa ijmaa'a salafa saalihaati. Walumaa galatti daliilli an daliila deebisaa guutuun arganneen jaa bayaan Muhammad bayaan irraa deebisaa guutuun arganne. Maaliif jennaan masdara irraa naa fidiin jeenan aqiidaa irraa masdarri aqiidaadha quraanaaf hadiisa irraa ka'a. Achi booda ijmaa'ni dhufa. Dabalataan Sheekh al-Islaam Ibnu Teeymiyaan nama fardii tokko, nama waahideedha, tokkicha. Ibnu Baaz kan inni baanus nama tokkicha. Tokkichi ijmaa'an je'amu. Aalimni tokkichi ijmaa'a keessatti ulaagaa qaba. Ijmaa'ni seera qaba. Seerri ijmaa'a akka fanni warra usuulaatti kaa'ametti seera if danda'a matatti lafa jira. Sheeyni tokkochi ijmaa'a miti. Akkana hoggaan je'u sheekha arrabsuu yookaa sheekha xiqqeessuu tuffachuu miti. Fahmii isaatii fi yaada sheeyni gartee fahmii fahamanii gartanii ibsan tuffachuufii miti. Laakinnahu akkaan an barbaadu deebisaa naan kannine. Maaliif deebisaa naan kannine wanni naan ji'uuf ka inni dubbate akkuma ol ka'een ka'eeti ma'anaa hime ma'anaa salafaa ma'anaa salafaa irra nuti khilaafan goone durumaa'u salafa jechuun kullu man taqaddama lugatti akka istilaatti illee cufa nama qarnii gartee quruuna mufaddalaa irratti fassara ulamaan ba'diin isaanii ilaa qiyaami sa'aatti nama jala deeme ittibaa'a godhe je'ellee fassara tana irra khilaafan goone nuti gonkumaa'u dubbadhee jirallee karaa salafaa irra jirraa dubbadhee turellee dhugaa dubbachuudhaaf mee an qur'aana irraa as baasi jennaan lafziin sabatee qur'aana keessa je'e. An lafziin sabatuu isaan inkaarre durumaa'u lafziin salafa je'u waja'alnaakum salafa wa mathalan ka je'u sabatee jira lafziin lafziin sabatuu isaatii miti ka jennu lafzii miti. Ani kaniin gaafadhe gaafiin an deebise nin dhabe daliila ittiin dhabe ragaa ittiin dhabe an je'e kaniin an ragaa ittiin dhabe je'e ittiin if yaamuun baana laa Muhammad Bayaan ittiin if yaamuu kanaan baana malee ani dhayxee yookaa lafziin sabate ma'naan akkanaa miti ma'naa irra walin lollu anaafati walii galla abadan ma'naa isaa lugaaf istilaahatti irra walii galla dhageessee Laalla ma'naa isaa lugaaf istilaa irra walii galla wal hin dhabnu. Kaniin an dubbachaa jiru an har'allee borullee manhajni kiyya adeemsi kiyya manhaja salafaati. Har'a Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akki jedhe fa'in tanaaza'tum fi shay'in farudduuhu ilallaahi wal farudduuhu ilallaahi wal rasuulii jedhe. Yaani ilal kitaabi was sunnah. Shayxaa. Qur'aanaaf hadiisatti wal deebisaa hoggaanii fi waan takka keessa wal falmitan jedhanii Daliila kallattiidhaan ittiin if yaamuu san yoo jiraate qofa Qur'aanaaf hadiisicha irraa kallattiin ibsuudha. Amma ati ijmaa'atti na deebifte kallattumaan ijmaa'inni sunilleen ulaagaa qaba ulaagaa isaan guuttanne akka warra fannii usuulaatti ulaagaalee kan kara gartee yoo barbaachisaa ta'e yeroo bal'aa gaafataan ibsuu dandeenya. Tanaafuu ragaa ifa ifaaf Teessaa bilisatti ragaa takka qulqulluu haa takka dhiyeessuun jedha. gidduutti gaafii daayirektii hin deebisne shayxaan daayirektii akka nan isa gaafadhetti daayirektii hin deebisne. Laala amma maama bayaan yeroo si gaafate si haa si deebisu san shayxaa keenya akka inni jeetti hadiisaa fi quraana irraa hin qabu ijmaa'a irraa hin qabaa ibni teeymiyaa faa je'ee sheekota ammaa keessaa ibnu baazii fi kanaa je'ee je'ee si dubbate. Waa'ee aqiidaa irratti jecha ulamaa'ii hin qeebalu jechuu daayirektii qabda moo jecha namaa hin qeebalu jecha ulamaa'iilee sanii hin qeebalu daayirektii hadiisa quraana irraa yoo naa fiddan malee dhimmi kun dhimma aqiidaatii hin qeebalu jechuudha qabda moo lakki jechummaan kunuu sirriidhaa miti Ibn Teeymiyaan hin jenne Ibn Baaz hin jenne Albaaniin hin jenne jechuudha qabda moo asitti Albaanii fi jararraa dubbii Albaanii fudhuu jechuudha qabda bakka tana daayirektii deebisi. Seetaa. Akkana gaaffiin karaa daayirektiidhaa deemaa deemuu qabdi. Kallattii gaafatamteen yoo deebite hedduu takka deemuu dandeenya. Kanaaf Ulfaadha akkana yoo hangaan haasaan isarraa deebisaa quubsaa argadhu sitti hin deebisu. Isarraa deebisaa quubsaa argannee gizee isarraa deebisaa dhabne keessatti deebina Ustaaz Mahamad Bayaan. Rakkoon qabu shabakaa baay'ee natti fakkaata deebi'anii gaafiin xiyya kunoo Naaf laala hin akkana baane nin jira sirriitti nin jira ittiin nin jira nin jira Daayirektii kan si nin jira gaafadhe. hin baane. Daayirektii bakka tanatti jechoota ulamaayii hin qeebaluu tara tana hadiisa quraana irraa yoo fiddan malee aqiidaa keessatti jechoota ulamaayii hin qeebaluu jechuudha qabda moo maal qabdaadha bakka tanatti jechoota kana hoo ija kamiin laalte ragaa Mahammad Bayaan fidate ija tamiin laalteeti hin tahuu jette. Dhugaadha deebisaa an kallattiin deebisee ture laakinnahuu keessa babal'isuu saniitu kallattii kiyya irraa maysuun mala ani immoo kaniin jechaa jiru Muhammad Bayaan himiinsa isaa keessatti hime Laakinnahu karaa gaafatameen dhiisee karaa biraatiin daliila naa fide intisaabaan baarbaade an. Intisaaba kana keessatti dhaqee ijmaa'an fida jedheeti ijmaa'an finne dhaqeeti gartee ijmaa'a dhiiseeti jecha ulamaa'ii fide. Ulamaa tana immoo ulamaan kun dhugaadha jechoota kana haji'anis qaban irraa murame jecha kun. Jechi kun irraa murame malee guututti akka inni je'etti ulamaan guututti akka kana qofa je'anii jala hin deemne. Karaa salafaa deemuun namni itti if hirkisuun ni tahaan dhugaadha nutuu itti if hirkisaa jirra laakinnahu ittiin if yaamuu kana keessatti ittiin if yaamaniiti dhaqanii gartee waan biraa raawwatuu keessatti ulamaan guututti jechoota inni amma fide kana keessatti guututti jechi irraa murame ta'a malee akkana ka ulamaatii miti. Gama biraatiin immoo ijmaa'ummaa san hin guuttannee jechuu yaada jedhuun qaba malee jecha ulamaa'ii dida jechuufis miti ijmaa'ummaan guuttannee yaada jedhamuun qaba. Jechummaa kun hundi muramee kajuu gaa tilmaamaan osoo hin ta'in gaa dubbistee laaltee bajatte moo sheeyxaa kiyya tilmaama moo dhuguma muramee yoo jiraate akkana murame akkanaa sirrii jettee silaa fitte bareedaadha osoo isatti hin deebisne duratti. Bakki tun akkana malee akkanaa miti jettee ka guuttu kaa daayirektii akkana malee akkanaa miti ka jettee guutu kaa yoo jiraate jechoota sanillee silaa sirreessitanii bareeddu. Insha Allah barakallahu fikum jazakum Allah khairan ahsanal jaza hirmaannaa keessaniif galatoomaa warri jirtan taap taap share wal ragguudha dhimmita dhimma ijoo wal marii maqaa salafiyyaa jiru islaamummaa gubbatti maqaa salafiyyaa jiru fi moggaasuun ni danda'amu hin danda'amu kajuu mata duree mormii guyyaa har'aatii jechuudha galatoomaa hundi keessanuu jecha Kallattumaan Sheeyxaa Laangee deebisaa kallattiin daayirektii gaafatamte dilasii miti gaayii akkaataa gaafatametti nuuf hin kennine sheeyxaan bakka sanatti itti nu haftee jirti. Sheeyxaan bakka shee Maamma Bayaan ragaaf Dhiifama, dhiheeffate dhiifama. san Yeroon ragaa Maamma yeroo Bayaan san kuffisuu danda'u fidu qaba na fakkaatti. Ragaa Maamma Bayaan kuffisu Deebisaan san jechi dhiifama. Maamma laal Bayaan hime akkaan sun jedhe jecha kufaadha. ta Jecha inni ciramee amma dhufe. Jecha akkana ta'ee jiru jettee bakka inni daliilchee nu fide san daliila Mahammad Bayaan san kuffisaa ka godhu fiduu qabde sheeytaa. Ustaad Bayaan Karroo dhiifamaa wajjin dhiifamaa wajjin yeroo takka nan xumuradhaatiiti mee sagaleen kiyya hin jirtu. Sagaleen keessan ni jira haa xumuratu shexaanii obsaa karuma keessan jira sheebbaan Ustaaz Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maali Taa cufti irra walii galuudha waan tana ulaagaa ijmaa'ummaan guuttanne wanni hin ji'uuf tanaaf. Lammaffaa lammaffaa ammootu kaniin jechaa jiru mazhabni inni reef qawliin inni reef ji'u Ibnu Teeymiyaatu akkana je'e je'ee dubbatu Man azhara mazhaba salafi mazhaba salafaa nama mul'ise je'e malee nama ittiin if yaame hin jenne laa inni hiika isaa irraa dabseedha laa wanniin an jechaa jiru hin guunne irraa muree kaniin je'e jecha kana keessatti inni azhara maza laa rayba maal jedheeyu azhara mazhaba salaf Nama gartee gaa duuba mazhaba salafaa muldhifate irratti rakkoon takka hin jirtu je'e. Dhugaadha mazhaba salafaa muldhifate je'e malee ittiin if yaamee wanni ji'u as keessa eessa jira? Ittiin if yaame hin jennee muldhifate je'ee nutuu kunoo mazhaba salafaa muldhifatu jirraa karaa manaja manaja salafaa irra jirra jennee muldhifachaa jirra. Manaba mana manhaja salafaa muldhifate je'e malee jecha inni je'e san keessatti ittiin if yaame hin jenne. Tanaafuu waan san gartee bakka san irraa maysee irraa muree taniin ju'u ma'naa irraa dabse jechuu kiyya. Gama biraatiin ka ijmaa akkas jennee jirra. Daliila biraa yoo qabaate anaa dhiyeessu. Akkanaan seeraa barbaade. Hedduu takka galatooma. Maama bayaan itti fufaa olii gana akkana ja'a. Ragaan keessan itti yaamaa jiru osoo hin taane ragaan nama mul'ifate ja'a ja'a itti fufi. Ammallee laala laala gaafiin tiyya naan taane gaafiin tiyya naaf hin deebine yoo hajettan taate Asirratti shee'inimaa duubatti as deebina. Aqwaala ahlul ilmiidhaati. Tasmiyaa salafiyyaa irratti tun tasmiyaa keessa irratti gaafatame. Sheexxahaa gaggamanumaanu nama 208 irrattan isin gaafadha. Laa ayba jechuun kun maaliif jedhame maalirraa gaafatame? Sababbiin sheen irraa gaafatame akkanumatti lafaa ka'eeti moo akkamitti gaafatame bakka tana nuuf bayaana. Yookiin anaa bayansa yookiin bakka tana nuuf ibsa. Bakkiteen tun laa ayba sheeyni maal irratti jechuu danda'e? Sumaa Tasmiya ibsi. irratti Sumaatu lakki ibsa ibsi dhaabbata atummaan namni ibsi takka obsi. ibsi atummaan Muhammad. Namni takka Atummaan obsi. ibsi amma. Rakkoon qabu. Taate taate anumaa xumurata. Rakkoon qabu. Ammoo garuu lakki akkasitti hin fassaramtu ma'ana qayyarame jedhee warra ma'ana qayyarame jedhee isa qofa osoo hin taane Nama ma'ana qayyarame jedhee akka isaatitti falmu yookiin ulamaa irraa lakki akkanatti hin taatu je'ee ka dubbatu yoo jiraate ulamaa'iin salafaa mul'ifatuuti baqqaasisuu gara salafaatti of hirkiftee eegana ani salafiyyaadha jette hin jirtu aybiin hin jirtu eenyurratti nama mazahaba salafaa mul'ifate irratti mazahaba salafaa hoggaa jennu ani salafiyyuun je'ee itti of hirkisuu inumaa wanta sabaan kun maal hiikkaan itti of hirkisuudhaa kun maal Alaa man adhara madhaba salaf nama ani salafiyyaadha jedhee if waame irratti yookiin mul'ifatte irratti eebbii waa takka hin jirtu jedhe dhiifama naan naan xumurata maayikiin irratti hin banatina please carraa isaatii wala walaa eenu anoo hanga inni dubbatu san taayitan dhaggeeffadhe waan ta'eef xayyib erga sheekul islaamu teemiyaadha akkana jee booda maal jedhe wanta saba ka itti of irkise la wa'tazza ilayhi inimaa san bira kuteeti bal yajibu qubuulu zaalika qabuulu zaalika irraa inimaa dirqama irraa qeebaluun irraa fuudhuun sheekni sheekul islaamu teemiyaadha akkana jee dubbate eegana ittifaaqan waliigalaan jechuudha jeesheen haala kanaan dubbatee jira jechuudha. Kun kana. In achirraa deebi'ee laa yakuunu illaa haqa. Qawla wa amala wa itiqaadan jee dubbate isheen. Naam. Erga akkas taatu taate lakkii maanan isaa akkanaa miti je'i eenyuudhaatiittu maanan isaa akkanaa miti je'ee kafassar jiraate. Ani inimaa olamaa'ii ta dabartee qabrii keessa jirtu dhiisi ta Oromiyaa keessatti kumaatamaan kakka Sheekh Muhammad Alii Walloo, kakka Sheekh Muhammad Amaan Jaamii, kakka Sheekh Ahmad Watar, kakka Sheekh Muusaa So'aalaa gurguddaa olamaa'ittii biyyattiitti tana hiikkaa arra guyyaa arraa sababaa Sheekh Jamaal Haajiitiin irratti wal dhabne hiikkaa arra laa'eebaa tana Sheekh Jamaal Abdullaa Hasan masgida Arattanyaatitti sagalee waraabamtee jijjiirti warri qaban sagalee nu haa dhaggeeffachiisani eenyuudhaatiittu hiikkaan ishiidhaa akkanaa mitii jee Asirratti ibsa naaf kennaa ibsa bal'aa dhiifama wajji. Baarakallaahu fiikum. Lakki imaanan ishii akkanaa miti. Eenyuudhaatii salafiyyaa jaaniif waamuun hin kennu irratti jechi Sheekul Islaam eenyu ulamaa'iin nama tokko qofa nuuf kennaas nama tokko qofa baarakallaahu fiikum qabadheen jedhan. Hayya itti fufa. Itti fufa. Sheekha yoo bira jiraatan. Ayyee, Jarri hin jiru abbootiin sagantaa anumaati itti deebi'a. Ee dhugaa keeti bayaan Muhammad nu ibsitee Muhammad bayaan nu ibsitee jirta. Dhugaa kaniin jechaa jiru yoo na hubatteef laa ceybaa lafzii tana hiika balleessitee jechuu osoo hin ta'in man azhara siin jechaa jira laa. Man azhara laa ceyba alaa man azhara mazhaba salafi wantasaba. Eybiin hin jiru dhuga. Alaa man azhara nama mul'ifate irratti mazhaba salafaa ani mazhaba salafiiti mazhabni kiyya salafa je'ee nama mul'ifate. Nama gartee mazhabni kiyya mazhaba salafaati je'ee mul'ifate eybiin qabu. Wantasaba ilayhin itti firkise ana salafiyyuun je'ee itti Wantasaba. firkise hoggaa jennu Wantasaba jechuun maali? Wantasaba ilayhi Wantasaba itti jechuun guuta. ana salafi Wa'tazza. dhageeffadhu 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 ana salafiyyun hoggaaniif je'ee itti firkisu namtichi kun itti firkise maal je'ee ani salafiyyi je'ee itti firkise intisaabaa fi tasammiin tokko Ittiin if yaamuuf itti firkisuun tokko. Namtichi kun itti if hirkisa ana salafiyyun hoggaa jedhe namtichi tokko masalan yas'aluka ahad namni tokko si gaafata manan ati gartee mazhaba eenyuu irra jirta yoo jedhe ana salafiyyun mazhaba salafiyyii irra jiraadha itti if hirkise jedha maazaa nisba nisbaadha kun nisbaa waan takka mul'isuudhaaf ulaagaan isii jirti bifa saniin itti hirkifama asitee tana tasammii tasammii fi intisaaba maaltu waliin naqee Inni kun Mee guuta ka intisaabni sheexaa. if hirkisuun ana salafiyyuun jettee if hirkisu. Moggaasni immoo ani maqaan kiyya salafaa, mazhabni kiyya eenyu na'am hizbii salafaati ani hizbii salafaati je'anii if yaamuu maaltu walitti fidee siin jechaa jira laa. Nisbaan ni Sheexaa qaba moo guuta hin qabu? kamee guuta kamee sheebbiyaan ol Maqaan galcha nisbaan ni warri qaba moo wanta hin gastii qabu irra kun sheekha warri gastii irratti dhiifama jirtan kun dhiifama gaddeebi'a. dhiifama dhiifama Taaptaaf koppiliin rakkoon godha. qabudha ilaa Ustaaz Muhammad Bayaaniin ilaa ol baasaa jira malee laa maatii miti. Ustaaz Bayaaniin ol baasaa jira isaan tuquu shabakaa gad darbe natti Rakkoon qabu fakkaata. ilaa ilaa. Gaafii la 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 gaafii irraan kutina sheekha sheekha jecha sheekhaa san guututti nu fassara booda itti deebina maqaan intisaaba ni qaba moo hin qabu san booda itti deebina jecha sheekhaa san nu fassara guutuu ishiidha laa ayba alaa man adhara isma tawqaa madhaba salaf wantasaba ilayhi wa'tazza wantasaba wa'tazza ilayhi bal yajibu qabuulu dhaalika minhu daa qabuulu dhaalika minhu ittifaaqan kana maaliif irraa hambiftan bal yajibu qabuulu dhaalika maaltu dirqama teeme bal yajibu qabuulu dhaalika minhu ittifaaqan kana nuu fassara baarakallaahu fiikum achi booda itti deebina maqaan intisaaba ni ta'a moo hin ta'u hayyee Mee gastii keessaa gad deebi'aa obboleeyyan koppiliinkiis godha sheekh Bayaan ol deebisuu didee jira. Gastii keessaa gad deebi'aa booda hedduu biiziidha. Oguu gastii keessa galan kana taap taap godha. Bal yajibu qabuulu zaalika je'ela. Qabuulli sanii zaalikaan ismi ishaaraati. Eh? naam Gam. Ismi ishaaraati. hayyee Dhagaye. Bal itti yajibu fufaa zaalika hoggaa jedhu qabuulu zaalika hoggaa jedhu zaalikaan ishaaraa godhu jirra. eessatti ishaaraa godhe Sheekh haa invaayitii tuqadha. Sheebbaan Natti invaayitii haasofnaan tuqadha. jallisee. Eessatti ishaaraa godhe? Kana Maayikii qabadhu keessatti ishaaraa sheeka eessatti Orbaas ishaaraa afaan godhu calli. jira. Eessatti ishaaraa godhe? Qabuulu zaalikaa sanitti. Eessatti ishaaraan godhamu jira. Haa? Zaalikaan bakka bakka lamatti dubbatame. Bakka tokkomi. Ishaaraan eessatti godhamaa jira zaalika. Eewwa qabuuluun sun maaltu dirqama ta'een jedhe sheekayya bakka san nu addeessa. Bal yajibu qabuulu zaalika hoggaa jennu zaalikaan ismal ishaaraan garam deebi'aa jirtiin siin jedhe. Maqaa dhagaa sheeka maqaa dhagaa. Zaalikaan maqaadhaa miti. Tayyib. Bakka kana gaa bakki teen irratti wal dhabne. Bakka kana nu Afaa ishee ajjeesaa gaa. haal ba'u. Haal ba'u nuuf ol baasa. Mee Gastii maqaan keessaa eessa gad deebi'aa jira? taap taap godhaa jara keenya. Mee Koppiliinkis mee godhaa. achirra maqaan achirra achi dura dabre maali? Mee ishaaraan gaa waan dabre deebiti. Maqaan achi Eewwa dura dabre kam? abshir abshir Maqaa kamtu achirraa achi dura dabre? jalqabarra Rakkoon qabu jalqabarraa haasofna. Jalqabarraa jechuma sheekul islaam kana irra deebinee akka hawaasaafis galtullee ibsina. Kun kana rakkoo hin hin qabu. Sheeka abooti sheeka ol baasi yookiin waati sinqii keessa ergadhu jeeni ol baasi gaa sheeka sheeni sheeka eegaa jira waan Gastii keessa harka ta'eef. deeffadha. Taap taap godha. Koppiliinkii godha. Sheekol sheeka waayitiin jedhamu. Sababni Dhaggeeffadhu irra sheeka. deebinuun maali? Waan si gaafatan Mee ati maayikii deebisii. qabadhu muwaas. Muwaas naa bishaani Muhammad waan lagaan Bayaan jirru waan si please gaafate maayikii naa qabadhu. deebisi. Muwaas maayikii qabadhu ati muwaas. Maayikii yoo qabatte maayikii qabadha. Dhiifamaa wajjin. Sheekha kiyya jecha sheekul islaam kana irra nuu deebi'aa nuu fassaraadhaan isiniin jedhe. La laa ayba alaa man adhara madhaba salaf. Asirraa nu irra labsi irraa deebinu. Wantasaba ilayhi wa'tazza bal yajibu qabuulu dhaalikaan kun Mazahaba izhaara madhaba salafaatii fi intisaabatti deebiti moo hin deebituun siin jedhe. Ishaaraan. Hee? Sheekha. Sagalee isaanii waa takka dhagaa hin jijjiiru. Maana gaafatte duuba siin gaafatu jiraate. Hay laa'ee ba'alaaman bar anaan si gaafatutti jira bar Mee haa qabuun taatu haa. isaanitaan kun Akkuma minoon kun jette eenyu sanuu haa baanaan ta'u. siin jee baran. Siif Izhaara deebisuu qaba mazhaba waan ati salafaatti yoo deebistu deebifne waan ati intisaabaaf deebistu akkamittan izhaara yoo deebisa. deebifte Eh? la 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 izhaaraa fi intisaabatti yoo deebifte duuba izhaaraa fi intisaaba san gartee qeebaluutu dirqama tahe malee maqaan asitti qeebaluun dirqama tahe mee isa kami Kunoo maqaan maqaan qeebalaa kee jedhan jira gaa gartee maqaan laa'ee maqaan ba'alaaman gartee adhaara madhaba salafaa fi salafi waan qeebalaa ka kasaba jedhan san isa ilayhi kami laa hin jee hin intisaabaaf dubbanne izhaara kanaatiitu wa'ataz qeebalamuu intisaab dirqama kana qeeballee qoy jirra qoy duraanis. maqaan intisaaban ta'u maqaan intisaaba hin ta'u maqaa maqaan intisaaba ni ta'amoo hin ta'u nuuf Gaafii deebisa. jalqaba gaafatamte deebisuutu irra gaariidha. Kara biraa tarkaanfatu irra Jechuu mata kiyya duree sanillee jalqaba gaafatamte bar kallattiin itti sii dubbiidhaan deebi'a wal yoo jalaa hin barbaachise hin ulaagaa hafne. isaa shuruuxa isaa Ilaa guunnee akkasitti maqaan itti kun sii deebi'a. Baaba intisaaba ni intisaabaa ta'amoo hin baaba ta'uun gartee siif hin nisbaadhaa itti jedhu. deebina. Nisbaadha kun nisbaa keessa jirra. Mee Nisba wanti tasammiidhaa laa'iba tasammi alaa man tasammi adhara jechuuf ishi intisaabni tayyib garagara. qoy mee Eh, hiikkaa kana irra naa kaa'ime sheekh alaa man adharaan kun Silaa hiikkaan jidduun ishiidhaa maali ati nuu fassara dhiifaama wajji. Silaaf jidduun hunda eegdan irra jira immoo kanatti. Daanyaan hin jirus. Nu ol baasaa Bara gaa sheekha sheekh bayaan shabakaa karroodhaa darbee gurbaan jira. taa'ee qalfatuu malee nama ol baasuu Ayya hin akkanaa miti. beeku. Akkanaa Aboo miti. shabakaa irra Amma jiru ustaaz Mahmud Bayaan. shabakaa darbee si haa ciqilfachiisuuti. Hoguu wareerte kanan godhatin Amma ga tartiibaan Ol dhaggeeffadhu. baasi gaa. Ustaaz Muaz Hayyoo inni dhagamaame. jiraate malee nuti hin dandeenyu isa nu ol baasa. Tayyib rakkoon qabu. Amma amma akkasii hanguma inni dhufu kana wajjin Ayyee haasawinaati. networkiin Gaafii wal dhageessisaa gaafattan deema. tartiibaan waliif deebisaa silaa deemtanii bareeda ta'a. Anamma Garuu hunoo lakkoofsa koo amma barreessaa jira mu'aaz keessaati rabbi sodaadhuuti waati isin keessa ilaali achiin ol galchu isaa. Akkaana networkiin walitti deebine iddoon anna jee. Mee ammaan tanaati kan nuti haasaa jirru mee qaqqabi sagaleeti. Ka jechaa jirru laa cayba alaa man adhara madhaba salafi wantasaba ilayhi. Man man adharaan kun hiikkaan ishiidhaa Dhageeffadhu gaa maaliin naaseen siin hedduu. jedha sheekayya nama mulli mul'ifatee amiin. Eeyyuma naan jaaga sheeka nama mul'ifatee Ustaaz miti Mahmud alaa man adharaan Shabakaan kun. wal nu haa dhageessisu. Mee ustaaz Seefuddin isinummaan nu godha amma hanga inni Mazhaba deebi'u. mul'ifatee jechuun maal amma akka jechuun? jennu Baha Mul'ifatu Mahmud jechuun Bayaan akkamiin gaafii mul'ifata tee namni? xumuradhuutuma. Mul'ifatu jechuun Baha deebi'aa Gaafii tee sheekh. dhageeffadhu xumuradhuutuma gaa. deebii irraa eeggadhu. Iddidduun Ustaaz haasaa. Mahmud Bayaan xumuradhuutuma deebii irraa eeggadhu. Ishee Hayyee kiyya bakka dhaggeeffadha. sheektaa mee Ila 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 dhiifama ila wajji. ila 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 Mahmud Bayaan ila ati mee gaafii daabboo kiyya kaa kan wal deebiin. dhageeffanna. Wal Obsa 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 dhageeffanna dhabbaa. obsa dhaggeeffadha ishi dhaggeeffadha Maal gaafii obsi kiyya turee isaa dhageeffadhu dhiyeessita kaa dura. maayikii Daabboo mee. qabadha dhaggeeffadhu gaafuma kanan dhiyeessee Haa osoo guututti addan isaa dhaabne qaree dhiyeessi gaafii osoo gaafii hin gaafanne. bar Xumuri gaafiin walumaa kanuma galatti gaafii sheekul qabdu islaam xumuri atummaan fassariiti tanaa bar gaafadhu akkami jenna. Rakkoon qabu tanuma Hayyee sheekul islaam tana. itti fufi. Sheekha kiyya jecha sheekul islaam kana Hayyee. sheekul islaamu teemiyaadha. Laa ayba alaa man adhara eybiin hin jirtu. Mammaqaan kun Dhaga'utti hin jiru tasmiyaa networkiin maqaa cufamee jira if waamuu fakkaata na keessatti bira. dhufte. Dhaggeeffadhu. Sababbiin maqaan Dhaga'amaa kun sagaleen itti kiyya. dhufte itti dhufte irraa nu bayaansa tokko kana. Achirrattan gaafii ismiidhaatii fi isin gaafadha waan ta'eef mee akkuma isin itti fassartanin ilaala. Akka isin isin itti fassartan kanatti ulamaa'iin fassaranoo hajji jiran ji'u irratti nu deema baarakallaahu fi kun. Ammoo as keessatti rabbi sodaachaati deemuun gaariidha. Qabadhe. Amma amma gaafii gaafatte gaafadhuutuma kallattiin dhise isheen shabakaatti kun harkisaa jira jedhanii gaafii irraan deebi'aaf dhageetiin jira. Khalaas deebii eeggadhu isheenis haa deebisu Ustaaz Mahmud Bayaan. Sheekha wanni jechaa jiran yoonii fi dhageessan ni dhaga'amaa mi sheettaa? Sheekha dhaga'amaa hin jiru? Ustaaz Jira Seefaddin mee sagaleen keessan sagalee dhaga'amaa jira. Sheekha dhagahamaa hin jiru? Maasha Allah. Kun dhufe Ustaaz Seefaddin Ustaan shabakaan Bayaan asirratti Karroon biraan ol jijjiiri deebisa. haalatti illee gabbee. Ayyee Egaa Sheekh Bayaan baga nagaan hedduu nu deebitanii. galatoomaadha. Deebi'eetiin jira. Baga nagaan nu deebitanii. Amma Seefaddin gaafii sheekha hagu kanatti takka irratti karaa argamna. qabsiiseetiin hoggaan hin jirre Seefaddin bakka buusna sheetaa dhaafeetilleen akkana goonu bakka nan hin jirretti Seefaddin bakka bu'anii haa oofanii gizee shabakaan na baase akka isaa goonu muwaazin ta'u gaabbaa manaa waan ta'eef hin ta'u Seefaddin gona. Shee Xahaa Langee ol deebi'aadha. Maasha Allah Ustaaz Maamad Bayaan jecha reefuun tana fidi keessatti jecha Ibnu Teeymiyaa fidi. Jechi Ibnu Teeymiyaa san Shee Xahaa wanni jechuu jiru dhaga'utti hin jira. Jechi san ittiin if waamaa hin kannuu jechuu jira. Jechi san ittiin if waamaa hin kannuu jechuu jira. Maamad Bayaan ammoo ittiin if waamaa hajuu kennu jira jaa. Kanarratti gaa hiikkaa san nuti kagoonu Shee Maamad Bayaaniinis fassarii gaffi xiyanna. Shee Xahaadhaanis gaffa sadee fixyanna. Nuti warri 240 as jiru kun wanni kun ittiin if waama agarsiisa moo ittiin if hin waamin agarsiisaa nutitu murteeffatee bira kutaa jechuu waliigallee. Kanaaf sagantaa akka ta'a lammaffaa irratti dabarru haa goonuun jaa. Akkasii jeeti yaada. Shayxaan ol deebi'anii jechoo sana haa guututtuu fassaranii jechi san maal irratti dubbatamee su'aala qaba majmuul Tayyib fataawin anaaf gaafii qaba fassara deebii hangasuu haa qaba dhufan yaada irratti yookaan dubbatame qaba yookaan anaaf shayxaan fassaratee wanni bitaa saniif yookaan waamaa inni jiru hin inni kannu fassara. takkaa immoo jecha Rakkoon teymaa qabu. sana